Darsii darbe keessatti waa istighfaaraa irraa wal yaadachiifne irraa akka ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam itti araarama Rabbii ofii irra barbaadaa turan irraa dubbannee jirra. Har'a immoo yoo Rabbi nu gargaare waa'ee Rabbiin qulqulleessuu, Rabbiin faarsuu, Laa ilaaha illallah jechuu, Rabbiin guddisuu, waa'ee kanaarraa wal yaadachiifna. Qaala sallallahu alayhi wasallam, ergamaan Rabbii jedhe: Man qaala subhaanallahi wa bihamdihi fi yawmin mi'ata marra huxxat khaxaayaahu walaw kaanat mithla zabadil bahri. Akkana jedha ergamaani: namni subhaanallahi wa bihamdihi jecha kana guyyaatti yeroo 100 namni jedhe wanjalli isaa irraa harcaafama, utuu akka hoomacha bahrii illee baay'attee jedha. Hadiisni kun hadiisa Bukhaarii, hadiisa Muslim, hadiisa sahiihaa. Subhaanallahi wa bihamdihi, yaa Rabbi sin qulqulleessa, si qulqulleessuu, faaruu keetti saahiboomaa ta'e, qulqullummaan keeti, faaruun keeti, jecha kana namni yeroo 100 jedhee wanjala isaa Rabbiin isarraa harcaasaa. Itti fayyadamuu qabna gaa, guyyaatti yeroo 100 dhiisuu hin qabnu. Abbaan Rabbi isaa laaffise immoo amma danda'e iyyuu haa jedhu, garuu guyyaatti immoo isii kana aadaa godhannee itti fayyadamuu qabna. Subhaanallaahi wa bihamdih jechuma kana, subhaanallaahi wa bihamdih. Ammas waqaala sallallahu alayhi wasallam, ergamaan Rabbii jedhe: Man qaala laa ilaaha illa Allahu wahdahu laa shariika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadiir ashra miraarin kaana kaman a'taqa arba'ata anfusin min waladi Ismaa'iil. Namni zikrii kana jedhe, zikrichi immoo maali? Laa ilaaha illa Allahu wahdahu laa shariika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadiir. Yeroo 10 zikrii kana namni jedhe akka nama lubbuu afur bilisoomseeti. Garba afur ilmaan Ismaa'il Arabarraa kan ta'ani akka nama gabra afur bilisoomseetti isaaf madaalama. Gabra bilisoomsuu jechuun mindaa guddaa qaba. Gabra tokkoyyuu bilisoomsuun ajrii guddaadha. Zikrii kana immoo yeroo 10 yoo irra deddeebitee jette akka nama gabra 10 bilisoomseeti. Laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Kana gaa jechuu qabna, yeroo 10 abbaan jedhe kanayyi argata jechuudha. Akka hadiisni biraa nutti himutti immoo namni guyyaatti yeroo 100 jechuu qaba. Azkaara guyyaa keessa kan jiru zikrii kana yeroo 100 yoo jedhe sheeyxaana irraalleen tikfamaa, guyyaa isaa kana haala bareedaatti oola. Zikrii kana yeroo 100 illee jechuu qabna. Inni yeroo 10 immoo ajriin isaa kana fakkaata jechuudha. Ammas waqaala sallallahu alayhi wasallam, ergamaan Rabbii jedhan: kalimataani khafiifataani ala lisaan thaqiilataani fil miizaan habiibataani ila rahmaan subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi al'aziim. Jechi lama arraba namaa irratti salphoodha, miizana namaa guyyaa qiyaamaa immoo ulfeessituudha, gama Rabbiitti immoo jaallatamtuudha jedhan jechi lama. Jechi lammaan sun immoo maali? Subhaanallaahi wa bihamdihi subhaanallaahi al'aziim. Kunoo jechuma kana. Namni jecha kana irra deddeebi'ee jedhaa jiru waan Rabbiin biratti bareechee jaallatamu hojjetaa jira. Waan miizana isaa isaaf ol kaasu hojjetaa jira. Arraba namaa irratti immoo kun waan ulfaatu miti. Zikrii isa kanallee bareechinee jechuudha qabna. Subhaanallahi wa bihamdi subhaanallahi al'aziim. Amma Rabbi nuu laaffise, kumas, 500s, 600s, amma dandeettii keenya. Subhaanallahi wa bihamdi, qulqullummaan kan Rabbiiti, faaruun illee kanuma isaati, qulqullummaan kan isaati, isan qulqulleessa. Subhaanallahi al'aziim. Ammas Rabbiinan qulqulleessa. Rabbii isa kam? Rabbii isa guddaa ta'e. Zikrii kana gaa bareechinee itti haa fayyadamnu. Hadiisni kun hadiisa nagaadha. Hadiisa Bukaarii, Muslimiin fa'i. Ammas ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam maal jedhani? لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس، رواه مسلم. Zikrii kana, jecha kana arfan jechuutu jedhan gama kootti irra jaallatamaa waan aduun irratti baaturra, gama kootti zikrii kanatu irra jaallatamaadha jedhan. Zikriin kun egaa gama Rabbiitti bareechee irra jaallatamaadha. Ergamaan Rabbii illee waa hundarra, waan aduun irratti baatu hundarra gama kootti irra jaallatama jedhan. Zikriin kun immoo maali? Subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah wallahu akbar. Subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah wallahu akbar. Subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah wallahu akbar. Yeroo hunda arraba keenya irra naanna'uu qaba gaa, amma Rabbi nuu laaffise. Subhaanallah, sin qulqulleessa yaa Rabbi, qulqullummaan keeti. Si qulqulleessuun si qulqulleessa. Walhamdulillah, faaruun illee kanuma Allaahiiti. Walaa ilaaha illallah, haqaan gabbaramaan Allaahii malee hin jiru. Wallahu akbar, Rabbi waa hundarra irra guddaadha. Guddinni kan Rabbiiti. Zikrii kana bareechineedha jechuudha qabna jechuudha. Ammas وقال صلى الله عليه وسلم أيعجز أحدكم أن يكسب كل يوم 1000 حسنة؟ Hin dadhabaa jedhan ergamaan Rabbii. Tokkoon keessan hojjetachuu hin dadhabaa? Guyyaatti khayrii 1000 hojjetachuu hin dadhabaa? jedhani. فسأله سائل من جلسائه. Gaafataa wayii warri ergamaa bira taa'aa jirurraa ergamaa gaafate. كيف يكسب أحدنا 1000 حسنة؟ Akkamitti tokkoon keenya khayrii 1000 hojjetataa? قال, ergamaan jedhe, يسبح 100 تسبيحة فيكتب له 1000 حسنة أو يحط عنه 1000 خطيئة. Tasbiiha 100 jedhaa jedhan. Subhaanallah 100 yeroo inni jedhee, فيكتب له 1000 حسنة, hasanaa 1000tu isaa barra'a, khayrii 1000. أو يحط عنه 1000 خطيئة, yookaan immoo wanjala 1000tu isarraa haqamaa. Hadiisni kun illee hadiisa Muslimii, hadiisa nagaadha. Kanaafuu itti fayyadamuu qabna. Ammas ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? من قال سبحان الله العظيم وبحمده غرست له نخلة في الجنة. Namni jedhe سبحان الله العظيم وبحمده, jecha kana namni jedhe, غرست له نخلة في الجنة, jannata keessatti nakliin tokko isaa dhaabamti. Biqilaa tokko dhaabbachuu, as taa'ee namni jannata keessatti mana ijaarratee, biqilaa immoo qe'ee ofii keessatti daneeffachuu danda'a akkuma hojii ofiitiin. سبحان الله العظيم وبحمده. Yaa Rabbi, sin qulqulleessa, qulqullummaan kan Allaahiiti. Allah isa guddaa ta'e. وبحمده, faaruun illee kanuma isaati. Jecha kanallee bareechinee daneessuudha qabna. Waqaala sallallahu alayhi wasallam, ergamaan Rabbii jedhan ammas, yaa Abdallah, yaa Abdallah ibn Qays, yaa Abdallah ilma Qays jedhan sahaabaa wayii maqaa waamanii, alaa adulluka alaa kanzin min kunuuzil janna, mee si akeekuu shillimaata wayi irratti, shillimaata jennataa, dilbii jennataa irraa waan ta'e wayi irratti mee si akeekuu jedhan. Faqultu balaa yaa Rasuulallah, eeyyeen jedhee jedha Abdallah ibn Qaysii, yaa ergamaa Rabbii, mee na akeeki, natti himi. Qaala, ergamaan jedhe, qul, jedhi jedha, laa hawla walaa quwwata illaa billaah, jecha kana jedhi, jechi kun kanzii jennataarraayyii. Laa hawla walaa quwwata illaa billaah, zikrii kanallee bareechinee daneessuu qabna. وقال صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii jedhe ammas، أحب الكلام إلى الله أربع، irra jaallatamaan dubbiidha gama Rabbiitti afur jedha. Isiinoo سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Kunoo zikrii kana arfan. لا يضرك بأيهن بدأت، sin miidhuu jara keessaa kan feeteen yoo jammartellee jedha, rakkoon qabu, kana kan barbaadeen namni jammaruudha danda'a jechuudha. Riwaayaan kunillee riwaayaa Muslimii, hadiisa sahiha. Jechi gama Rabbiitti irra jaallatamaan kana gaa. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Kanaafuu zikrii kana bareechinee itti haa fayyadamnu. Insha Allah sagantaa itti aanu keessatti immoo ammas wama zikrii irraa wal yaadachiifannee sagantaa birootti immoo darbina. Kanaaf namarraa fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Irraa fayyadamuu qabna, akka namni illee irraa fayyadamu taasisuu qabna. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.